Yoo babaaroo nageenya keenya jaalalaa bakkuma jirtanitti isin haa qaqqabu oduu cabsaa milkool entertainment irraa qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Oduu har'aa waliin ana mucaa keessan magaalaa milkiidha. Turtii keessan waliin qabaadhaan affeerraa keenya yeroo hundumaati. Pirezidaantii Odola Madagaskar qaamota eenyummaan isaanii ammattiin ifoomneen weeraramoo odeessa MGC Broadcasting baasee saaxilee dabalataan gariin haadhoti siinqeen durfamuu maqaa jaarsummaa jedhuun gidduu lixuun pirezidaanticha weerara biraaf saaxiluu isaanii ijjitiin miliqxee Zagaardiyaan dhaqqabdee caalatti dhimmichi yaaddessaa ta'uu eerti. Yaaliin weeraraa kunis yaalii Raashiyaa Yuukireen irratti gaggeessaa jirtuun gadi miti. Uummanni addunyaa pirezidaantichaaf birmachuu qaba jedha rogeessi miidiyaa maqaan isaa akka dhaamu hin barbaanne tokko. Pirezidaantichis Aljaziiraaf dhalaa dhoksaan ergeen weerarri irratti xiyyeeffate ta'uu hubatanii akkanaaf birmatan jechuun waamicha dhiyeesse. Dabalataanis haadhota siinqee fakkaachuun qarreewwan 8 ol ta'an gaammii qeerrummaa koo irratti gaggeessaa waan jiraniif hatattamaan gocha aadmalee kana irraa akka of qusatan jechuun pirezidaantichi gaafate. Yoo of hin qusatan ta'e anis humna dabalachuun weerara kana qolachuuf qophiidha jechuun BBC'f ibsa ergeen pirezidaantichi akeekkachiise. Gama biraan xiinxaltoonni tokko gara toora feesbuuk isaaniitiin xiinxala kaa'aniin sababiin weerara kanaas qaala'insa gabbaraan lagannaa fuudhaa qeerroowwaniin qarreewwan irratti labsame duuba pirezidaantichatu jira shakkii jedhuun ta'uu hin oolu jedhu. Umura irratti akka gaammii pirezidaanticha irratti gaggeeffamaa jiru kana keessaa warreen akka qaban to'achuuf FBI sochii jalqabuu isaa ibsa baaseen addeesseera. Toraa bulaa deebanaa.